akka mishigi kana diigan taasisan ijoolleen tun immoo jagna Oromooti. Heroo Oromooti jechuun maannu heroo Itoophiyaa jechuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu ijoolleen kun akka mishigiin kun isaan maannu fanjiin kun isaan nyaatu beekanii waraana duubaa dhufuuf akka qabxiin gaarii galmaa'u kan goosan ijoollee 26 kanadha. Ijoolleen tun immoo yoomiyyuu seenaan isaan hin dagatu. Seenaan kun yoomiyyuu isaan hin yaadata. Har'a garuu akkanatti ilaalu waan qal'aa naan dhufee miti. Naannee see waxale akka diina jiru kaayikaayaa kanniisa lagaa qeerransi waliin naydaka. Qeerransi waliin naydaka. Qeerransi waliin naydaka. Maqaan koo kunuunee tasfaa'ee kumsaan jedhama. Koorii 501 itti gaafatama maandisiiti. Dura taa'a maandisii jechuudha. Diinni da'oo baay'ee qotee ture kan jiru. Seera sistemeeraa kiiloomeetira gara 10 qotee jira. Akkati da'oo sanatti hin galleef immoo fuuldura isaa fanjiira kan isaan awwaalan. Fanjiin awwaalamu fanjiin sun bakka lamatti qoodama. Tokkoffaan lafaa gadi kan awwaalamudha. Lammaffaan immoo lafaa ol kan awwaalamudha. Keessumaayyuu lafaa gadi kan awwaalamu fanjii sun argamuuf baay'ee rakkisa. Lafaa olillee ijaan argamuu hin danda'a. Sana garuu meeshaa meeqaan barbaaddeedha kanatti argitu. Isa duwwaa otoo hin ta'in karaa adda addaa kutaniitu biyyee tuulu. Boolla kutu. Kun immoo maa inni tokkoffaa qabsaa'an kan keenya dhaqee dafee akka bira hin geenyeef, dafee akka isaan hin rukunneef, akka dafee daa'annoo isaanii hin cabneef maa inni kan godhu karaa kukkutanii biyyee tuulu. Taankiin darbuu hin danda'u. Konkolaataa naannoo jedhee darbuu hin danda'u. Kana immoo nuti maayinni meeshaa adda addaa maashinoonni wanta nu bira jiran loodariin hin jira, iskaavaatariin hin jira, doozariin hin jira. Kana dafneetu isaan kaafneetu waraanni keenya darbee akka dhaqee diina barbadeessu kan hojiin keenya wanti guddaa kanadha kan hin jenne. Eenyumti ammayyuu qophoofne kan jiru karaan isaan bakka deemanitti karaa kutu bakka deemanitti fanjeewwan. Kanaaf immoo nuti nama gahee gamoo hin qabna. Nutis hojii kanarra kan turre. Kanaafuu karaa sana qulqulleessine. Gareen keenya gara diinaatti akka cabsu dhaqee diina akka barbadeessu. Naannoo as Arbiiti kan jedhamu naannoo Gaashanaa fanjii gara 500 wayiiti kan isaan awwaalan. Fanjiin sun uummanni naannoo sanaa qotatee nyaata. Uummanni naannoo sanatti kan inni jiraachaa ture. Fanjiin isaan awwaalan uummata baay'eeti kan inni fixe. Uummata Itoophiyaati, uummata naannoo Amaaraati kan inni fixaa ture. Kana gara fanjii 500 olina kan nuti baafne jechuudha. Gara kiiloomeetirii 10 kan ta'udha kan isaan fanjii awwaalanii turan. Fanjii sana baafnee qulqulleessinee amma garuu uummanni eegii bakka sana to'annee booda uummanni garuu amma sirriitti socho'aa jiraachuudha. Garuu sanaan dura garuu uummata baay'ee daa'ima baay'ee horii baay'eetu fanjii sanaan miidhamaa ture. Takkaan dho'aa sanaan miidhamaa ture jechuudha. Keessumaayyuu tokkoffaa Arbiiti kanatti yommuu wanta sana baasuuf deemnu namni egaa rukutama. Eenyummaa waraana galaa namni rukutamu nafu. Kun anis rukutamiin jira. Eenyumtu kan rukutamiin qabsoon bilisa baasuun hin jiru. Kanaafuu yeroo sana kan nu qonname maayinni nutis keessa gallee anfiikoo qajeeshaa ta'u qajeeshaa dheedhee wanta duubarra dhaabaddu hin jiru. Wanta hojjechuun qabu wanta beeku sana dhaqee miseensa gargaaree waliin hojjechuu qabna. Kanarratti xinnoo waan arge madaa'uun hin jira. Du'uunis hin jira. Aarsaa kanfaluun hin jira. Kana hunda bira dabarreetudha. Deebisee asiis. Takkasii amma karaa amma jiru kana karaa darama jiru kana isaan kan cabse. Goda karaa umaraa isaan kan cabse. Asiin karaa addarqaa'ee karaa maayitsabrii dililoota kan cabse isaan. Kun immoo maaliifidha? Tokkoffaa sodaadha. Lammaffaa waraanni ittisa mootummaa dhufee nu rukuta kan jedhan shakkiirraan kan ka'e yoo ta'e malee waan tokko wanta faayidaan hin jiru. Nuti kana jechuuf nuuf salphaadha. Suspended bridge takkaan immoo dildilli kan ittiin ejjennu hin jira nuti. Isaan cehuu hin dandeenye garuu huma rakkatu isaan. Kanaafuu kana mootummaanis qophiidha. Nuti maashinoota adda addaan qophii taanee wanta jirruuf gara fuulduraattis taanaan uummata keenyaaf dhaabannee amma jirrutti diina barbadeessinee raallee biyya keenya duwwaa bilisa goonee biyyi nagaadhaan akka jiraatu duwwaadha nuti kan barbaadu. Daangaa biyya fardaa fi arbaan tiksee deebisee biyya baankee cimsee. Raayyaa ta'ee tajaajila dhaaf tumsee deebisee biyya baankee tiksee.
makanko taklea ga faisanje dama letenar colonelida tigafata mmanko samim mirabizi 501 kori zamachar ega halli warana jeshangutu ware romanu ratte giggefa mekana devisudafi kapso guddatu giggefa me kesumattu addawarana kara gashana kanani dinni masanake addada qopeseture mishigi addada qopeseture mishigini qopese kanan chapsudaf chapsudan fanjini qopese kanan itudan warani kenya jannumanni agarsise wambaye nama ajabi bakka na qafson ciman ka gigefame kesattu gashanan kanarat arabit bakkeedamu mishigi cimare kanni qopeseture mishigi kanarati fuldurasa metira shantama fuldura chura fanji akanat akatrit jare ture kanatitudan kan ejechudan darbudan kan mishigin nakani cabu godame chuda inni lamafo gashanan kara afurkaba inni tokko kara lalle bala kan demuda inni tokko gara waldia kan demuda inni tokko gara dabratabor kan demuda inni tokko mo kara kon goret gara samishawat kan bouda kara kana chufudan akabar bade so chudan biye kenya rat ummata kenya dipine kesa galchuraf rakine kesa galchuraf sochichi magore kesumattu achi darbe amma arabit amma njede kan rat darbe amusit bakeme mut mishigi zura sadi kanini kopese zura sadi kopese mishigi kan rat alkanif guya sadin warana gege famen dinni akanni barbadaw akanni duwatte bakatu kangone jengnuma warani kun qabun kanini kana gochu dandenye ani fu jifanno ammanuti arganne kun jifanno cimada jifanno kun mo challenge baaye ta kan nurage ture kan uma majira kan dinni kopese jira kan nandawdan jifanno kun ganga dandenye chu dukana male bariare bofura male stalalare ega gote indirapsi biya boke kavachisi wayara ne mana wayara tumaro yatungulambane kanadi ranseti amma ranseti mare meta kagochu ejensi kadenu dabera kote marga rikicha gonni chau meka chabatu arga magangiya hashim kornel hashim turbatami sedetefa durata turbatami sedetefa alli warana gari tur alli warana gitana kaname kiflatori riyan kare mirga tur kare mirga salin sirriti dina barbele sine mishigin qote tiawalle tanaf jeinu madan akaku tawarana tit jeinu ma kudda dalin mishigoni sani bayede mishigi ta kokawna mishigi mubratu nu kunama ezawnda dini ezawnda murkanya fi handu egone ergano kanami harasiritin dibani qajelchon waligaludan waligalte womudan sagantaba sudan kayo basan sananimo galmagesi sudan halakanan wande mamif waligalte qajelchoni qabanif misensi qabani waletik gudunfudan jifannon kun kan fudande na qajelchon umbarikan ratkan gigesani baye hangalata famu qaban cimo na kanaf qabsoma gigesini kanan jifanno kan argachu kan nne Thank you.
ummata Tigrayin fascisti abiji tu sin burshatira uma jirtu sin ajjisa wanta jiranif ummanni jiru hunda ka'ati mirga kesan falmadda kanjan ummata kakasani ummanni sun dugati fakkatetu qabsa waranuf achis aga kesuma gar wallo kana kesa hundatti debise garagashana gana gara shwa kana hunda galeturi qabsan sani chud qabsan sun dugumati fakkatetu debise ummata malin soba turan mesha ummanni qabsan Ethiopia sinirra furat mesha sana debisna konkolata sana debisna kanjira mesha nirra furata minjiru anafun debi nairani ujolle umuri insani qabso fingeni jolle wakka kula saddeti gaditaan akka qabsan gorani rechu qabsani akka dufani warana motuma wijina kasa wal warana nena kan insan goran sabode ammas yegi warana kun mo garajja ja jejja shani gaja ja yega turebod motuma nis takkan qabsan kenyas qabsan itti sawarana raya kenyas warani ammas debise jira gara biyya saattechuun ammas wanta kanan furan moomni kan jiran isaan furatan jechuun moomanii turan amma ummata Itoophiyaa keessaa takkaan immoo as gara naannoo Amaaraa keessa kan galan baanii jiru moomanii jechuun kana garuu isaaniif hin fudhatamu agammaatti isaaniif furan maal jedhu tooftaaf duubatti deemine malee nuti moomneetu miti kan jiran tooftaaf itoo duubatti deebi'anii maaf galan itoo dura galuun qaama hin qaban iyyuu turan kanaafuu ammas immoo dhiibbaa uumaa jiru addunyaan biraas gargaarsa adda addaas hin qabu gargaarsa siyaasaa hin qabu gargaarsa siyaasaa sanammoo waan isaan fayyadu miti isaaniin garuu uummata Tigraay kan isa fayyadu uummata Itoophiyaa wajjin yoo jiraatedha tokko ta'e yoo jiraate faayidaa kan hin argatus mootummaan waan barbaade guutuufi hin danda'a jechuudha ammas rakkinni jiru maa inni ammas taanaan siyaasa ofuurraan kanaaf ammas leenjisaadha kan jiran mootummaan kanas ammas beekuu qaba leenjisaa jiru ijoollee ammas waan hafe hin jira ammas sagadumaatti hin qabsoofna kan jedhu qabsaanii eessa akka ga'an hin qabani uummata Itoophiyaatiin ala iddoo isaan ga'an hin jiru kanaafuu boruus yaaduu qabu. Qobbii dhaqiyya turanuu qobbii turre lola kanarratti illee barnoota guddaa fudhannee jirra qobbiidha mootummaanii fi uummanni nuu kanne hundaa'u dalaguuf qobbiirra jirra. Waraanni keenya amma sadarkaan irra jiru sadarkaa gaarii irra kan jiru waraanni wanta duubatti deebi'u hin jiru keessumaayyuu waraanni keenya keessumaa waraanni ittisa mootummaa keenya waan duubatti deebi'u hin jiru wanti guddaan. Keessumaa ijoolleen Oromoo yoo rukutamte adda rukutamte malee hudduu rukutamtu waan beekamuu qabu jechuudha. Adda rukutamanii du'uu waan jiru uummataaf du'uu waan jiru. Hanatti du'uu qabdu garuu seenaa guddaa ijjattee kan du'uu qabdu. Itoo baqattoota akkaan itoo duubatti deebitu miti eenyumtuu kan rukutamu. Ijoolleen Oromoo addadha kan isheen rukutamtu jechuudha. Lapheedha kan isheen rukutamtu. Kunimmoo ofii keenyaa duuneetu uummata keenyaaf wareegamneetu uummanni keenya bilisaa bahu. Kan jedhu malee wanta miraa miti deebi'ee ammas TPLF ilaali isaan qaban biyyattii bulchinaa miti biyya akkam bulchina isaanii hin beeku biyyisa akkam bulleef hin beeku biyyittiin deebitee akka isheen gadoora keessa galtu akka isheen deebitee ol hin kaane biyyattiin hiyyummaa keessa akka isheen galtu gochuurraan kanaaf deebineetu uummata Itoophiyaa bushina kan jedhan isaan yaada akkasii hin qaban bushuuf isin danda'ani uummanni Itoophiyaas hin buluuf jechuuf jechuudha uummanni Oromoos kanan fudhatu kan beekamuu qabu keessumaa uummanni Oromoo qabsaa'ee. Uummanni Amaaraas uummanni Itoophiyaa hundi qabsaa'eetudha kan ilaalcha kan ofirraa cabsee jiru ammas gara fuulduraatti qabsoon kun itti fufarraan kanaaf wanta duubatti deebi'u hin jiru deebisanii isaanis dhufanii wanta uummata bushan hin qaban seera dimokiraasiitiin garuu dhufanii akkuma yoo seera sana hordofan seera mootummaatiin buluu yoo ta'e buluu danda'u kanaan seera mootummaatiin ala seeraan ala dhufnee taayitaa qabanna takkaan 4 kiiloo kan irra jiran borus wanta hin danda'amne uummanni Itoophiyaas. Qabsaa'anis kan wanta fudhatu hin jiru kun beekamuu qaba jechuun hin jiru. Deemnee diina kana odon balleessin Itoophiyaan nagaa argachuu hin dandeessu. Karaa naannoo Oromiyaatis hin beeytanii rakkoon tokko tokko hin ka'aa jira. Karaa daasee giddibii irratti illee rakkoon waan tokko tokkos ka'uu jira. Kun hundumtuu
kaum sejarah kanat. Jarak kan hidra bukif ni orang gadin, umman ni kenyang agar gacun dan do. Akai tu pati je curan dah. Dina muacu, dina ranu, gargar si umata murtesa. Amma stanan, umman Ethiopia, umman Niger, umman Oromia, umman umte enyum tuatu. Kapsa cina rabate, kapsa gargare, gargar si sa ranat dambau ingkap. Amma dake negambu e watu kodalatut, gargar si umata nurad dambau ingkap. Gargar sejuk, abenya dua meti, nyata dua meti. Yani siasa ni gargar, politikan dada gargar, gargar sahaja nuf. Sinchina abenya jira sing gargar rawyan nuf. Ya dua mani onu gargar, gargar sejuk. Malay nyata dua ti dua meti. Kanafu umman Oromias, umman Ethiopia, gargar sisa nurad dana kampane jecun amsa kanada bersumbar.